darban hojiilee hojjetaman ilaalchisuun qabxiilee gurguddoo sadii irratti miidiyaaleef ibsa kennan. Ibsa kana kan kennan Abbaa Alangaa waliigala federaalaa obbo Biraanuu Tsaggaa'eeti. Waajjirri Abbaa Alangaa ji'oottan jahan darban hojiilee riformii gurguddaa seeraa fi labsii danqaa qajeelchuun dhiittaa mirga namaa dhaabuu, dhaabbileen dimokiraasii akka jabaatan gochuu, qabiinsa sirreeffamtootaa fi hojiin diree dimokiraasii bal'isuuf gargaaran hojjetamaa turuu ibsan. Sirreeffamtoota yakka gosa 13 ta'uun himatamanis dhiifamaan gadi dhiifamuu isaaniitti ibsame. Waggoottan 20 darban keessa hooggantoonni mootummaa sadarkaa hooggansa adda addaa irra turan imaanaa uummataa nyaachuun dhiittaa mirga namaa hamaan gahaa turuu kan ibsan obbo Biraanuun yakka kana ji'oottan 5 darban Abbaan Alangaa federaalaa qooda fudhattoota waliin qorachaa tures jedhan. Qondaaltonni mootummaa kunneen heera mootummaa cabsuun namoota yakka adda addaatiin shakkaman too'achuun gidiraa dhiittaa mirga namaa hedduu irratti raawwachaa turuu isaanii qorannoon bira geenye jedhan. Dhiittaa mirga namaa raawwatamaa ture kanaan namoonni hedduun achi buuteen isaanii dhabame, kuuwwan qaamni hirratee warri ajjeefamanis jiraachuu ibsaniiru. Bawaannaannet poolis xaabiyaam maarramaa beetim. Namoonni mana hidhaa dhoksaa keessatti hidhaman qaama isaanii elektirikiin gubuu, qaama saalaa madeessuu, mukarratti fannisuu, aduu fi rooba keessa qullaa kaa'uu, bosona keessatti gidiruu, iddoo aatti geessanii gidirsuu fi yakka amaatu irratti raawwatame. Warra to'ataman mana hidhaa dhoksaa iddoo hin beekamnetti hidhuun, gidirsuu, bineensa waliin hiduu fi siyaasa miidhaa sanyii irratti fuulleffate irratti raawwatamaa turuusaa qorannoon adda baasne jedhan. Hooggantoonnii fi ogeeyyiin dhaabbataa tika biyyaalessaa yakka kana raawwachuun shakkaman 36 to'annoo jala ooluun warri hafe ammoo barbaadamaa jiraachuu isaanii obbo Biraanuu Tsaggaa ibsaniiru. Qabxii lammaffaatiin aggaammii ajjeechaa waxabajjii 16 ministeera muummee Dr. Abiyyi Ahmed irratti raawwatame ilaalchise. Kaayyoo siyaasaa fi namoota maqaa Oromoo qabaniin karoorfamee maallaqaan deeggaramee kan ture hooggantoota waajjira tika biyyaalessaa olaanootiin akka ta'e ragaan bira geenyera jedhan obbo Biraanuun. በዋናነት ወንጀሉ ተቀነባበረው በብሔራዊ መረጃና ደህንነት ኃላፊ የክኩኒ ኦገና ቲከብያለሳን ቅንዳይ ዋጅረሙሜ አስጅር ወሊንተውን ዱበርቲ ኬንያ ጅርቱ ገነት ዮካን ቶሎሺ የረምቱ ወሊን ወረቦምቢ ደርበተን ቅንዴሱን ብሪረ መደኒ ኦገነን jarri kuni sabaan Oromoodha. Ministeera muummee Oromoonis akka hin feene fakkeessuuf godhame. Dhimma hanna qabeenya mootummaa fi uummataa irratti geggeeffamaa ture kan ilaaleen ammoo qorannoo bal'aan ji'oota 5 darban piroojektoota mootummaa gurguddoo kanneen akka hidha guddicha laga Abbayyaa fi bittaalee mootummaa gurguddoo irratti taasifamuu isaa eeran. Qorannoo meetek korporeeshinii injiinaringii sibiilota Itoophiyaa ilaalchisuun godhameen dhaabbata misooma mootummaa ta'uun bara 2002 birrii biiloona 10 hundaa'e. Injiinaringii sibiilota Itoophiyaa qajeelfama bittaa mootummaa cabsuun bara 2004 hanga 2010 gidduu bittaa birrii uummataa biiliyoona 37 bittaa caalbaasii malee raawwatee jira. Taqwaamuu ka 2004-2010 wada 37 biiliyoon bir yoochi agar gajii fassamaa. Dhaabbanni kun bara 2004 hanga 2010 birrii biiliyoona 37 bittaa alaa raawwate. Bittaan kun caalbaasii malee raawwatame. Hooggantoonni korporeeshinichaa hojii daldalaa fira isaanii itti galchuun birrii mootummaa koomishinii nyaachaa turan. Dhaabbilee gosa tokko irraa bittaa hedduu raawwachuun hooggantoonni dhaabbaticha qabeenya uummataa faayidaa ofii fi maatii isaaniif oolfachaa turuu isaanii ibsan obbo Biraanuun. Bittaa biyya keessatiinis dhaabbilee deeggartoota jechuun kaampaanota fira isaanii irraa bittaa raawwachuun koomishiniin birrii miiloona hedduutti lakkaa'amu hedduun seeraan ala bituun kan raawwatame yoo ta'u xiyyaarri tokko immoo tajaajila namoota dhuunfaaf oolaa akka jiru bira gahameeras jedhan obbo Biraanuun. Gama biraatiin ammoo dooniiwwan lama karaa seeraan alaan dhaabbatichi tajaajila garee dhuunfaaf akka oolan waggoota hedduuf birrii mootummaa miiloona hedduun lakkaa'amu fayyadamaa turuu isaanii ibsaniiru. Maallaqaa sharafaalaa biyya keessa jirus karaa seeraan alaan daddabarsaa turaniiru jedhan Abbaan Alangaa waliigala federaalaa obbo Biraanuu Tsaggaa'e. Namoonni aangoo mootummaa qabatanii fi ogeessonni hanna kanaa fi yakka kana keessatti hirmaatan jedhamu shakkaman 63 hanga har'aatti to'annoo jala oolanii jiru. Seera jalaa bahuu waan hin danda'amneef warri biyyaa ba'anii fi kanneen dhokatanis nagaan harka kennachuu akka qabanis mootummaan waamicha dhiyeessa jedhan. Yakka namoonni dhuunfaa raawwatan saba kan bakka hin buune waan ta'eef yakkicha haaluuf saba da'oo warra godhatan uummanni saaxiluu qaba jedhan. Namoonni hanga yoonaatti too'ataman mana murtiitti kan dhiyaatan yoo ta'u warri dhokatanis barbaadamaa jiru jedhan obbo Biraanuun.
إبسا أبان لانغا فدرالا وبرانوس أغاي حركنن كنرتي غما سيران أكاميتين للام كنجروف أغيتي سيرا الدنيا أحمد استوديو كينياتي أفيران نجرا بغا نغان نفتن أغيتي سيرا الدنيا أحمد بغا نغان نويكتن طول مي أولانتما سيرا كبتشيسوف تركان في موتما فرطة جروكنا بفا سيراتين غما سيراتين أكاميتين للام Okay, olantuma seera kabachisu wajji walqabate namni kamiyyu motummaan isaa ta'u namni dhuunfaan seera kabachuu dirqama isaati. Seera kabachisu kana keessatti adeems seerri kaayeen yookaan immoo dirirseetiin hoogganamuudhaan namoota seera cabsan kana gara toonnatti fiduudhaan namoota toonna jala olchu qofa osoo hin ta'in seerota gama kanaan jiran hojiirra olchuun dirqama ta'a jechuudha. Kanaaf olaantummaa seeraan kabachiisuun yookaan kabajuun biyya tokko keessatti nageenya ariifachiisaa yookaan immoo itti fufinsa qabu fiduudhaaf olaanaa qaba jechuudha. Gama biraan immoo tarkaanfii kun gama dinagdee fi hawaasummaan immoo hiikni ni qabu akkamitti ilaalamame? Akkuma beekamu namni biyya kana keessatti jiraatu hojii kamuu keessatti hirmaate yookaan immoo bahee hojjechuu danda'a. Ispeeshaalii kan daldalaa yoo ilaalle daldala kamuu keessatti seenee yookaan immoo hojjettee jiraachuu dandeessi. Garuu daldalli hojjetamu yookaan immoo keessa seename sun akkaataa seera daldala biyya keenyaan tumamee bahuutiin hojiirra ooluu qaba jechuudha. Hojiin sun san cabsee kan hojjetamu yoo ta'e kan itti hojjetamu yoo ta'e biyyattii kana keessatti daldalli isaa ta'u hojiiwwan biroo namoota muraasaatiin qofatti monopoolii jedhama afaan ikoonoomiksiitiin haala saniin to'atamee dinagdeen biyyattii namoota dhuunfaa harkatti galuu danda'a jechuudha. Kanaaf akkaatuma imaammanni seera daldalaa biyyattiin keessee tumtee fi seerota jiraniin hoogganamee namni daldalu yookaan namni hojjechuu danda'a. Kanaan achitti cabsee kan hojjetu kan jiru yoo ta'e garuu seera cabsee jira. Olaantummaan gama kanaan jiruutis baay'ee biyyatti kana kan if duba deebisuu danda'u waan ta'eef dinagdeen immoo murteessaadha biyyatti tokko guddisuudhaaf. Kana waan ta'eef namoota akkana raawwatan kana akkaataa seerri ka'ameetiin akkaataa tumaa seeraa jiruutiin namoota kana gara seeratti fiduun barbaachisaa ta'a jechuudha. Karaa hawaasummaatiinis yoo ilaalle fayyaa wajji wal qabsiisnee barnoota wajji wal qabsiisnee dhimmoota kana haala qabatama jiruun kan laallu yoo ta'e baay'een isaa uummanni keenya karaa barbaachisaa ta'een harkachaa hin jiru. Kunimmoo akkamitti ta'ee jennee kan laallu yoo ta'e gama dinagdeen biyyattiin tun qabduutiin namoota akkanaatiin yookaan immoo qaamolee akkanaatiin maallaqni jiru dinagdeen jiru guuramee walitti qabamee gam tokkoon jallatee jira waan ta'eef isa sana finnee biyyattii irratti raabsina taanaan gama fayyaatiin gama hawaasummaatiin gama barumsaatiin hanqinoota jiru itti duchuu yookaan immoo itti cufuu dandeenya jechuudha. Kanaaf olaantummaa seeraa kabachiisuun gama hundaanuu kallattii daayimeenshinii hundaanuu barbaachisaa akka ta'e hawaasni keenya beekuu qaba jettee yaadda. Tole ogeettii seeraa addunyaa Ahmed ibsaa bal'aan ulaattaniif guddaa isin galateeffannaa ulfaadha. Ulfaadha.